arsiini dhaddacha fiitti banattu. Fuudhaa heeruma keenya qajeelfachuudhaaf ilma haadha abbaa ajajamuu dide qajeelchuudhaaf murtii jajjaboo dabarsuu barbaanna. Maaliif dargaggeessi keenya safuu gadi dhiisee intala marii abbaa malee fuudhee waggaa lama osoo hin geenne hiikee abbaa irra deebisee ilma guddisaa jira. Abbaan isa guddisee ilma guddisaafii jira. Inni kun hafuu qabaa haaromsa gadaa godhachuuf aadaa teenya deebi'uuf har'a ilmi nama dhaga'uu didee hangafa hamaandhaan wal kabajuun dhabameet safuu keessaa baal gara safuu teennaa haa deebinu. Eegana ammoo seeran ala dubra biyya alaa ergaa jiran dallaalatu arsii tana keessa seenee ijoollee biyyaa baasaa jira. Ijoolleen sun duutee dhaga'aa jira. Ilmaan teenya dalagaa lagatanii barnoota lagatanii waan keessa jiran dhabne kaleessa Oromoo yoo ilmaan kufe ilmaan ka fuudhaa heerumni gabbaraa jecha ijoollee wal fuudhuu dadhabdee jirti. Birdilibsii 30 wal gaafataa jira. 500 wal gaafataa jira. Isa kana hambisuuf deemi. Ragaa kijibaa walitti bahaa jira. Ragaa kijibaa hambisuu barbaada. Mana murtii aadaa teennatti deebi'uu barbaada. Mana murtii idilee ka kijibduun achi dhayxee ragaa kijibaa itti fuutee saba keenya wal miisiftu san hambisuudhaaf deemi. Waliigala aadaa teennatti deebi'uu arsii wal garsiisuudha yaa akkana kaayuun isaa guddaa. Mi'aayi walitti mi'aayi walitti mi'aayi sirkoomando walitti mi'aayi Oromoon barruu walitti mi'aawa. Sirkoomando kanniisa ta'a.